lamankam nu apio karage sanjira akam jirtu dawotto takenya ane oge sokonna obbo hafta musisa injerama godina bale ana garfa gandali oge sokonnati alli mijatan o mushakamadi o mushuf nu barbachisu olkein salafa nanno kuma tokko jepasaddeti anga kuma lamafi dibasaddeti ratti o mushuni dandama ala roba yolallu millimetri kuma dibasaddeti anga kuma tokko ratti gahada jechuda isakillensa kudashani anga didemishani degree celsius ratti ala mijata o mushakamadi o mushunu fayedu inni kambra biyo gosa biyoti biyo dima dalachafi akkasumas bifesa bunni kanta irratti isarratti omisha kamadi omishun ni dandama gankumma biyo yofranne shantu qashani anga torbatu qashani irratti omisha kamadi omishun ni dandama malli omisha tokofa qopila farra kana qopila fa marsa tokofa farra hanga afuri konne seshana farratti ro facamne omisha omishtuma kamadi dabaluraf bae fayyada inni kambra sanyi filatama fayyadamuda sanyi filatama fayyadamunis gahe omisha omishtuma gesetti kabu isa gudda da jechuda inni kambra jidi sai sai ganne yoro da yo kafacamutate omisha fi omishtuma kamadi ni dabala jenneti kan kote bula ke nas kapsi sajiru office kana hala sani no jota jiru jechuda kambra to annoda to anno arama jira to anno elbi sa jira akkasumas dibeleng go sagara gara waagin jira waagin jirma waagin kellon kunnin yo yero da inkato atamnitate omisha fi omishtuma kenna nuarka hirri sudan da jechuda akkatan package nam man injede kuni lafarra tikabatu kote bula dadure bo amar tayib biratti package kanni yero ni fayyadamu akkatan ni fayyadamu fi malakan ni fayyadamu me garma saati demna nufana bua garma saa demnu karala mankam nu apio karage sanjira hadida tu wala jale bule nyagadani vacha lala tu chale namani antule apio rapipira shama babuna diri shama shama jirtu naga kam jirtu naga jirtu kam jirta kam naga jirtu naga galata jirra galata rabbi naga jirtu jirra naga kam jin kam kone ka baga sininga kopi facha sati fi me mal mal facha tu mal fa kopi tani jirta nam yrom ma kanat amin baga walu ma nunga amma rabbi ngalen ya gawu turben kunam ma turbe facha sati jal kam le jirra amma taulle kopi fanne madabara le kopi fanne maati ke nawalin sararan facasuf kuno urratti bobbane jiram nulle arra kan dufne akata omisha kamadi sararan itti facafamu mal mala kanni barbaachisu sinra qote bulto takawanif qodudaf mutanno ke sankana gare bra dadde barsudaf dufne akata ni sinitti fayedam tamme mal fakata sanyi filatama bitanne jirra sanyi qoppe fanne jirra konni qoppaye jira konna gamarsa afuri konni qoppe sine amsanyi filatama kupesine hektara tokko fi haya aga sindura wanni facasa dufne wanni fayyadam kilogram riba tokko kuntala tokko echu kuntala tokko fayyadama jirra kuntala tokko fi kilogram diidamalle kana ol facawun qabu sarara wan facawu sanyi filatama dandaya kupefanne jirra taos NPSC hektara tokko mato tokko yuriya hektara tokko kuntala lama bifasani ngoppe fanne jirra to balle arganne jirra facasa kuno jalkamne jirra galata isa kan fakkata ambiye dalacha kan ratti anga kuntala lama fayedamuni dandama yuriya NPSC kuntala tokko fayedamuni dandama hatau male nanno biye gurrach ratti mo anga kuntala lama falakka yuriya fayedamuni dandama NPSC le kuntala tokko fayedamuni dandama omsha omshtuma kamadi sarara dabalu ke satti gahe gudda kanni kabu ibsatani jirtu akkasuma yero facasa mo jidin sabiye gachun bae barbaachi sara jechu jidin sabiye mali fayeda biqila ratti yokani mo yeron midalla faya uratti wal fakkate biqilu daf jidin sibaye barbaachi sara wantef jidin sasane gattani yero roba gahan jiru ratti facaso ke sanif mutanno gari kantau dandawuda ifa man qorradde qorra taw NPSC kana yaw mato tokko hektara tokko kupefanne yero ma facha asasan walin facha afna bakko tokko facha afna isa yuri alle harka sadaffa
yeroo sanitti daannee waliin facaafna. Yaa'u ka irraa feetiin jedhe arama lammaffaa yeroo qulqulleessinee jenne bulii 35 irraa ga bulii 40 deebinee yuuriyaa harka 3ffaa sanillee yeroo lammaffaaf 3ffaa yeroo sanitti fayyadamuu dandeenya jechuu akkasii fayyadamu. Amma ka qophaa'e kun xaa'oo kiiloogiraama 50,000 miiddee 3 ka qophaa'e gimmaasha hektaaraa jechuudha. Kun yuuriyaadha. Yuuriyaa kan amma irraa hir'ifnee harka 3ffaaf gimmaasha hektaaraatiif miiddee 3 kiiloogiraama 33. Lamaan isaatu maal goonaa kiiloo 33 kana sharaa lafaafneet sharaa irratti tolchinee waliin maynee waliin dhooynee facaasaa irratti harka 1-3ffaa marsaa duraatiif akkasii fayyadamna. Harka 2-3ffaa marsaa itti aanu arama 2-ffaa booda akkasii fayyadamna jechuudha. Akkuma isin jettan yuuriyaa yeroo facaasaa san harka 1-3ffaa yeroo facaasaa san NPC dhaan walitti maynee facaasuun ni danda'ama. NPC immoo kuntaala 1 hektaara irratti yeroo san facaasudha. Bulii 30-35 jidduutti immootu yuuriyaa itti fayyadamuu ni dandeenya. Yeroo arama 2ffaa keessaa baafnu sanitti irratti facaafnee haala saniin oomisha qamadii guddisuu ni danda'ama. Akkaataa sanyii itti facaafnu gadi fageenya sanyii hangamii akkasumas gadi fageenyi xaa'oo seentimeetira meeqa irratti faca'uu qaba? Sararaaf sarara jidduu hangam addaa fagaachuu qaba? Sararaan yeroo facaafnu qotileedhaan yeroo facaafnu addaan babal'inni booyiidha. Saantimeetira 25 irraa haga 30 qotileedhaan wayita facaafnu. Booyiin gamaa gamanatti saantimeetira 25 irraa haga 30 bira akka hin dabarree fi wanni qayyarree. Amma babal'oo irraa taqara qonnoon irraa xixiqqoo deebifne. Ammas ammoo sanyiillee wayita facaafnu. Madaabaraa NPS fi yuuriyaa kana waliin mayineetti dura facaafna jala. Isa yeroo facaafnee jennu saantimeetira 7 haga 10 lafa jala seena inni. Sanyii ammoo duubaan yeroo facaafnu gubbaa irraan facaafna. Sanyii gadi fageenya isaa saantima 4 irraa haga 5 ka gadi awwaalamuu qabu jechuudha. Kana bira taruu hin qabu jechuudha. Qotiyyoodhaan yeroo faca'u akkuma isin jettan boobu jidduu yookaan sararaaf sarara jidduu seentimeetira 25 hanga 30 addaan fagaata. Akkasuma xaa'oo immootu seentimeetira 7 hanga 10 gadi fageenyi isaa seentimeetira 7 hanga 10 sanyii keenya immootu 4 hanga 5 jidduutti facaasuun ni danda'ama. Kanatti aansuudhaan makaanaayizeeshiniidhaan yeroo facaafnu maashinaan yeroo facaafnu jechuudha seentimeetira 20 irratti kan faca'u qabu jechuudha. Boobboo jidduu seentimeetira 20 ta'uu isaati jechuudha. Dhumarratti yaada dabarsuu barbaadde yoo jiraate carraan ni kenna kan keessatti. Asirratti amma ergaan ani qabu keessumattuu qotee bultoonni yeroon kun amma yeroo facaasaa waan ta'eef sanyii filatamaa qopheeffatanii. Ka filatamaan qopheeffatin illee sanyii qabu san tolchee qulqulleessee qopheeffatee xaa'oo qopheeffatee yuuriyaa qopheeffatee ogeessaa waliin oduu wal qunname baay'ee gaariidha. Facaasaan duratti ogeessa ganda irra ogeessi waan jiruuf ogeessa dubbisee ogeessi dhufeemaan dubbisuu bichaa osoo hin taane ogeessi waliin gahuu dadhabullee ni mala ofumaa dubbisee akkamitti facaasaa. Bayaa akkamitti fayyadama jedhee bifa sanii osoo deemee baay'ee gaariidha. Haalli asiin dura ogeessaan ala fayyadamaatiin hin turre baay'ee haala duubatti hafaadha. Haala baay'ee nullee miidhu. Tokkoffaa hektaaraan sanyii kuntaala 3 nama fayyadamu jira. Hektaaratti kuntaala 3 nama facaasu jira. Xaa'oo 50 nama fayyadamu jira. NPS 50 nama fayyadamu jira. Yuuriyaa nama fayyadamne jira. Waan kana ogeessa itti kalaa'ee osoo gaafateetiin hin jedheen ibsaa fi bifa saniin osoo itti deeme haala ogeessi isa ajajuun osoo itti deeme baay'ee gaariidha jechuu barbaada. Tolee baay'ee ulfaadhaa ibsa gabaabaa nu kennitaniif baay'ee isin galateeffannaa qotee bulaan naannoo biraas qotee bulaa.
bulan kenyas ibsa kisin ke kenitan kanarra wangari ubate oji sa kumisin jetana ken ujatu ram sakenya nulle asman da barfanna bae nu jira da gala toma fayata jabada sin jenda fayata gara oji de ma ga mero ma tole ka dumaratti kapten injon anisin yadachi subarbadu kamadi sararari do facahnu kopi la farra kana kopi la fakenya sadi angashani jiddu ti koppa wakka kabuda jechuda tole ka kapten lamma farra watomu kabu hamma sanyi fi hamma tawti jechuda hamma sanyi yo furannu hektara tokkof kuntala tokko anga kuntala tokko fi kilogram di damat fayadamu wakka dandenyu sararari jero facahnu jechuda akkasumas NPC kuntala tokko hektara tokko kan fayadu to isati akkasumas yuria hektara tokko kuntala lama fayadamu qaba akkata nanno biye sani turu nanno biye gurracharatti mo aga kuntala lama folakka yuria fayadamun ni dandama jechuda yero facasa kenya wanti gochu qabnu yero facafnu bobatte kenya ratti undaudan centimetera di demishani anga soddoma dafagachu qaba je sararaf sarare jiddu jechuda tole qabtin ittiano akkata sanyi kenya tibufnu da gadi fageni sanyi kenya centimetera sadi anga afurishani gidduti tawqaba akkasuma taawon kenya yerobuufnu taaw yuria fi npc olitimaine centimetera torba hanga centimetera kudani jiddu tibu qaba